Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota Oromoota bakka jirtanitti, nagaan kiyya isin haa dhaqqabu. Warra afaan kana dubbatu hundi, salaamullahi takshaa wujuhakum warahmatuhu wabarakaatu. Ahlan wa sahlan. Akkam jirtan? Fayyaa qabduu? Nagayaa? Iddoo jirtanitti nagayaa fi fayyaa, quufaa fi dagaaga, qananiif sadoo badhaadhinaan isiniif hawwa iddoo jirtanitti. Kun egaa ana saahiba keessan Sagalee Bosonaati. Duraan dursinee hangafoota oduu. Uummanni Gadabuursii kan Zaylacii qubatu mootummaan Hargeysaadhaa Zaylacii irratti mirga uumamaan achi qaban waakkachaatiifi jirti. Uummata baqattootaa kan biyya Jabuutii irraa biyya Jabuutiitu hin qabne kan goggodaanu tokko, uummata san qabanii naannoo san geessanii heerka ciisse jedhanii waan takka dura qabaadhaa jiran. Ammoo akka jirutti Gadabuursi dura dhaabbatee jira. Keessaahuu qabiilaan achi qubattu, gosti Samarroon jedhamtu, akkaan dura dhaabbataniiti jiran. Magaalaan Zaylacii yogguu yogguuniifit laalle, magaalada Zaylacii, alcaasimatu Zaylaciin caasimatu Islaam fi sharqi Afriqiyaa. Alcaasimatu Islaam fi qarni Afriqii. Almadiinatu Zaylacii taariikiyyan واجتماعيا واقتصاديا وجغرافيا. اسمع، العاصمة زيلعي هي عاصمة الإسلام في قرن الإفريقي. زيلعي بالحقيقة، والله على ما نقول شهيد، بالحقيقة تاريخيا وجغرافيا، اجتماعيا واقتصاديا، بالحقيقة أصليا لشعب قدبورسي، لقبيلة سمرون، والله على ما نقول شهيد. كان wanni lafa jiru kana, wanni lafa jiru kana. Tan lammeessaa, ummanni keenya, ummanni East Afrikaa qubatu kun, ummanni qarni Ifriiqii qubatu kuni walitti roorrisuu dhiisanii, keessaahuu ummanni keenya, ummanni Itiyoophiyaa akka jirtanitti, ummanni sabaaf saboonni Itiyoophiyaa keessa qubatu, as-Soomaaliyyuun wal Oromiyyuun, as-Soomaal wa Oromoo, arraan tana hireen teessanii Itiyoophiyaa bulchaa. Gosa xixiqqoo tanaan gartee "We are ONLF, we are Ogaden," no, kanas hin feesisu. Namni gosaan deemu, والذين يمشون بالقبائل لن يفلحون أبدا في الدنيا ولا في الآخرة ولا في المجتمع، لن يفلحون أبدا. Namni ammoo biyyaan deemu، هم الذين يمشون بالوطن سوف يفلحون في الدنيا وفي الآخرة وفي الشعب وفي هذه الدنيا. Dhageeffadhaa, ani isiniifin hima. Listen, maqal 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 iskadhaaf qabyaalatti kuma anfaceyse, waxba kuma tareyse. Oromoo fi Soomaaliin, Oromoo fi Soomaaliin, bulchiinsi Somaaleedha. DDS bulchiinsi Somaalee goo Finfinnee biyya bulchi. Oromoo fi ati hiree qabdanii biyya bulchaa, hiree qabdanii biyya bulchaa. Lafarratti ammoo walitti wanni hin jeena. Amma Madiinatu Jijjiga, Madiinatu Jijjiga taariikiyyan وجغرافيا، اجتماعيا واقتصاديا، أصليا بالحقيقة لشعب أورومو، لقبيلة جارسو. بالحقيقة eenyu keessa qubata? Soomaali. لا بأس، لا بأس. Yoo Soomaaliin keessa qubatte لا بأس, Oromoon keessa qubattu لا بأس. كل الناس، العرب والصومال والإفريقيون, ummanni gurraacha kana hundaa qubata. الأورومو والصومال والعرب كلهم achi qubatan. Jijjiga keessa yoo qubatan maali? لا بأس, rakkoon qabu. كلنا نحن الإثيوبيون كعضو واحد ونحن واحد. Nuti tokko, ummata tokko jechuu. في هذه المنطقة nuti ummata tokko. Power ammoo ال power لشعب Oromoo ولشعب Soomaal. Kunoo bulchaa jiran Finfinnee. How many minister? They are lead Ethiopia. Nuti wanni isiniin jennu kana. Gartee. Ammoo nuti akka Oromootti نحن Oromoodha. Nuti نحن الأوروميون. Nuti shaabii Oromooti. Masheeganayno Dhagax Buur, Jijjiga, Mustaxiil, Qallaafo, Qabri Dahar, Qabri Bayyax waxaan ma sheegan karro. Ma sheeganayno. ولكن نحن نقول Jijjiga, Jijjiga مدينة Jijjiga لشعب Oromoo. Soomaaleen irraa godaanaa namni jee hin jiru. Waa takka illee namnichi godaanaa jee gamana godaanaa jee hin jiru. Ma sheegan karro arrintaas. Laakiin waxaan wanni jechuu nuti dandeenyu, wanni nuti jechuu dandeenyu بالحقيقة عاصمة Jijjiga, magaalaan Jijjigaa تاريخيا وجغرافيا اقتصاديا واجتماعيا لشعب أورومو، لقبيلة جارسو، والله على ما نقول شهيد. Akka biraa wanni biraa taja'amtu takka hin jirtu. نحن كعضو واحد، الصوماليون والأوروميون كهاتين akkana lamaani. Somaaleeyyi Oromoo jibbite jibbuu dandeessi, mirga keeti. Oromoo yoo Somaalee jibbuu dandeesse jibbuu dandeessa, mirga keeti. لكن هم إثيوبيون, ummata Itoophiyaati isaan. Dhaamsi nuti isiniif dabarsinu kana: humna takka tahaa, baradhaa, jabaadhaa, biyya lead godhaa. East Afrikaa keessatti power taha. Somaalee fi Oromoon East Afrikaa keessatti we need power, power guddaa tokko barbaada. Akka Amaaraa fi Tigreen olirraa nu dubbatan sanitti sii galee, akka Amaaraa fi Tigreen olirraa nu gad dubbatan sanitti akkasitti nuti itti gad dubbachuu qabna Somaaleen. Waa'ee ati maaltu sirraa hir'u? Lead Itoophiyaa. Prime Ministeera ta'uu dandeessa. DDS Itoophiyaan Prime Minister ta'uu dandeessa. Nextiin si inshallah. Maaltu sirraa hir'uudha? Ganda keessa deemtee qabiila qabiilaa iskaddaa waxba kumatti reeyse. Wallaahi waxba ma keeni kartid. ما رأينا في العالم nama gosaan milkaa'ee nuti ما رأينا في العالم والذين يمشون بالقبائل ما رأينا في العالم warra milkaa'e hin agarre. Nuti addunyaa irratti milkaa'ina isaan agarre jechuudha. Kanaafuu obboleeyyan keenya, nuti wanni isinii dhaamnu tokkummaa keenya jabeeffannee East Afrikaa keessatti we need peace. We need peace. Amma nuti humni guddoon bakki irratti deebifnee jirru humni guddaan oliisani karaa Amaaraa fi Tigree sani humni keenya achi jira amma. Gama amma Somaalee kana, Somaalee obboleeyyan keenya, fuula duraafillee no fight, no fire, no anything في المستقبل، والله على ما نقول شهيد. أبدا أبدا nu fi Somaalee wal afaan hin dhufu. تاريخيا وجغرافيتis nuti we not have any problem within Somali people. Nuti rakkoon keenya tokko, rakkoon teenya rakkoo takka qabna nuti. Rakkoo takka qabna Somaalee fi nuti rakkoo takka qabna. Waliin jabaannee biyyattii tana lead godhuu qabna, akka dhiiraatti, akka namaatti dhaabbannee. Akka namaa dhaabbannee lead godhuu qabna. An dhaamsiniin isiniif qabu kana. Dhaamsiniin isiniif qabu kana. Har'aas boruus kuni tahuu qaba, insha Allah tahuu qaba, insha Allah tahuu qaba. والله المستعان على ما نقول. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.